Eenyu seenaa mee? Ay, mana jirtaa sa anaa bir. Ee mana jira. Akkam nagaami? Nagaa. Fayyaa fayyaa. Maali jirta? Kitaaba tokkoon dubbisu jira. Kitaaba dubbi kamiin kitaabni? Kitaaba hadhooftuu tokko kitaaba haree tokko. Ah, kadheen gadda beekan isa? Eessanii? Ahaa. Gaarii. Wannin jechuu fedhe aboo akkan hara Oromiyaa deemuu deemu quba qabdaami? Yaa bo'ee yaa bo'ee dhiyoo tana dhagaheetin ture amma ni hateeree. Yaa bo'ee bar gaa guyyaan kunis akuma wal jala geetiin darsa kiyya guurradhee arruma ka'e boo arruman ka'e. Ay aboo arruma har'aa tana kaate. Aboo ee bar gaa arruma arraa tanan ka'e sanuu bar sa'aa 2 moo akkanaa naafi bar darsa qopheeffadheetiin ala jira wannan dhufeefis gaa wal malee maal qabnaa miti akkuma na qajeelchituufin dhufe. Hay aboo maal rakkoo qabaree si qajeelchina yoo sin qajeelchine eenyu ka biraa qajeelchinaa miti gaa xiqqoo naaf mee uffatuma jalaa kana ifirraa jijjiireetiiniin akkasi wajji baana. Egaa boo daddafii lafaa ka'iitii atiis hanga uffata jijjiirrattu alattiin si eega ulaa dura dhaabbadhee. Egaa deem alan na eegi dhufe. Waraqaa tanaaf tanaa inumaa barbaachiftuu. Egaa biyyuma teenya maal goota egaa Oromiyaan. Hayyee gaaboo amma gaa bakka baasaa geenye ilaal gartee baasa san. Ee daqiiqaa 10 nu hafe baasni sun kara dirree xiyyaaraan nu geessa. Haa baasa sani. Ee baasa sani. San duraan gaa anis dhaamsaan sin dhaabbadhuu jira. Maali waan nadhaammachuu qabdaa? Ee. Maaluma nadhaammachuu deemta immoo? Hayyee gaa waanin sin dhaammadhu. Hafi. Laal tokkoffaa akka Finfinnee dheeyxee gabbuutetti dhadhaa Booranaatu jira achi gurguramu. Dhadhaa Booranaa jiinaa miti. Hayyee lammaffaan hoo? Hayyee lammaffaan garbuu Arsii cinaa kuntaala kiiloo 50 jechuudha. Hayyee. Naaf fidda. Sadaffaan buna Jimmaa. Bunni hoo cinaa kuntaalati? Lakki bunni kiiluma 45 qofa. Sanuu sitti hin guddisu jee wauma waan buna Jimmaa ta'e qofaafi sii galee. Afraffaan yeroo Wallaggaa dheeyxeesi hancootee naa fidda. Hancootee san haguma garte naa fiddi. Sitti ifitti haguma ati dandeessu jechuudha. Shanaffaan yoo? Laal Harargee yeroo dhayxeesi Harargee keessa achi baateetuma Awwadaay dhayxee laal jimaa haqaaraa 4 takkaa habbaa 5 yoo sii ta'e wayyaa godhiihu dhadheertuu san naa fidda. Hanganuma dhumee waan biroo hin qabdu? Kana booda gaa ba'aanis sirra ni guddatti gaa waliifillee yaaduun takkanuma jirti. Wanti hafe garuu Oromiyaa guutuu keessa deemtee laal akkam xiqqaatu suuraa bareedduu fiddee yaada faa nu baafta boo. Hanganuma fixattee? Ammaaf fixadheetiin jira. Gaa yoo wanni hafe jiraates gaa bilbila si godheetiiniin si beeksisa. Garuu takka gaafa lammata deebitu san naaf fiduu dandeessa rakkoo hin qabu. Obboleessa kiyya. Na dhageessaa? Ee sin dhagaa. Ani hin deemu achi deemu. Obboleessa kiyya qoosu jirtaa sa? Ati hanga reefu qoosu jirtaa? Lakkii boo qoosutti hin jiru. Erga ati qoosutti hin jiraanne an maal jechaafin qoosa? An maaliifin qoosa? Ha? Kunoo laal paaspoorrilleen kana tikeennilleen kana ka kara biyyaa si geessu. Ati deem naa miti ati deem. Qabi gaa narraa maaltu si alaalchisa? Qabi narraa hunnoo qarshii siin danda'a. Qarshii gaa silaa Oromiyaa guutuu keessatti deemtee qallaba bittee dhuftanis homaa rakkoon qabu naa sii kanna. Sii galtee hoo qabi narraa achi deemu. Aboo lakki an akkas jechuu kiyya osoo hin ta'in bar dhiifama gaa nin balleesse. Homaa akkamisa yeroo biraadhaa akkatti jejjertee waa hunda laal dubbii hin urin. Oromoo miti namni afaan Oromoo hin beekneeyu alagaan si kofalti. Dhageessee? Akkas. Hayyee ji'uma qofa narraa hin irraanfatin.